Irreechi mallattoo nagaa, fayyaa fi araaraa, mallattoo jaalalaaf tokkummaa, sirna galateeffannaa Oromoon bacaqqiqannaa gara booqaa birraatti ce'uusaa kan Waaqatti galateeffatudha. Ayyaanni Irreechaa magaalaa Jimmaa Hora Dungees bifa ho'aa ta'een gaggeeffamee jira. Hirmaattonni ayyaana Irreechaa magaalaa Jimmaa Hora Dungee irreechi hirree keenya tokkummaa keenya kan itti mul'isnu duudhaa uummata Oromoo kan itti agarsiisnedha. Haala kanaan kabajnee jirra jechuun dubbatanii jiru. Har'a haala gama gammachiisuun haala ho'aa ta'een magaalaa Jimmaa Hora Dungee irratti irreeffataati jirra. Irreechi kun immoo duudhaa fi seenaa Oromoo Jimmaa daran bakka duraatti deebisaa jiruu fi yeroo yeroodhaan ho'iidha baay'ee namoota irratti hirmaataniinis daran kan dabalaa dhufe haala nama gammachiisu miidhagaa ta'een kabajachaatu jirra. Namatti tola baay'ee. Irreechi yeroo hundayyuu gammachuudha. Miirri irreechaa miira gammachuuti. Miira tolaadha. Irreechi silumayyuu uummata keenyaaf calaqqee sirna gadaa isa guddaa waan ta'eef gammachuudhaan kan dabarsinu waggaatti al tokko malkaatti baanee birraa irratti Waaqni bacaqii gannaa nu baasee booqaa birraatiin nu ga'e galata argadhu jennee kan itti Waaqayyo Gooftaa Waaqa uumaa galateeffannu waan ta'eef irreechi yeroo hundumaa gammachuudha. Kanarraas haala jiruu irratti hundaa'uudhaan gammachuudha. Magaalaa Jimmaatti sadarkaa ho'aadhaan baay'ee karaa gammachuu ta'een karaa tokkummaa ta'een hawaasni bahee ayyaana kana kabajaa jira. Ayyaanni Irreechaa Hora Dungee yeroo ayyaanni Irreechaa Hora Arsadee kabajamutti guyyaa tokkotti kabajamuunsaas gammachuu guddaa nutti uumee jira. Haala nageenya qabuunis xumurree jirra jechuun dubbatanii jiru. Irreechaa Hora Dungee irratti kabajamaa jiru kun baay'ee kan gammachuu fi ho'aa ta'een kan kabajamaa jirudha. Kana ta'uudhaan inni lammaffaan wal fakkaataa ta'uun isaallee badaa kan nutti toledha. Maaliif kan Finfinneetii fi kan Bishooftuutiin wal qabatee kan inni guyyaa tokko ta'uunsaa badaa kan nutti tole ta'uusaa gammachuu guddaa uummata keessaas kan ibsaa jirudha. Haalli har'a nuti kabajne haala bareedduu fi haala nama gammachiisuu fi nagaa ta'een kabajnee kaana jechuudha irreecha keenya. Irreecha keenya kan nama gammachiisuu fi kan namatti toludha baay'ee. Nageenyi keenyas yaaddoo tokko malee nagaa keenyaan kabajnee gara manaatti deebi'aa jirra jechuudha. Abbaa Tamaam Abbaa Dikkoo Abbaa Muudaa Odaa Hullee irreecha Jimmaa Hora Dungee ilaalchisuun ergaa dabarsaniin irreechi keenya tokkummaa keenya kan itti mul'isne nagaaf jaalalaan kan xumurredhas jedhanii jiru. Uummanni keenya jaalala jibbaan tokko kan hin jirre tokkummaadhaan haala gaariidhaan itti qophoofnee irratti argamnee irreecha keenya raawwannee jirra. Isa dhufu gahuudhaafis immoo nageenya keenya eeggannee dhukkuba kanarraa yoo Rabbi nu baraare bara dhufuun nu haa ga'u jedha. Ammas qeerroon keenya qeerrittiin geennoonni keenya dhiirri dubartiin wal danda'uu wal kabajuu jaalala qabu ibsachuu wamtii asirratti namni wal gaheef tokkummaa ofii mul'isuu jaalala Oromoon qabu ibsu. Kantiibaan magaalaa Jimmaa obbo Tijaanii Naasir irreechi ilaalchisee ergaa dabarsaniin tokkummaa keenya cimsuu qabna nageenya keenyas eeggachuu qabna jechuun ergaa dabarsanii jiru. Irreecha gizee kabajnu tokkummaa keenya haa yaadannu. Irreecha gizee kabajnu jaalala haa yaadannu. Irreecha gizee kabajnu obbolummaa. Irreecha gizee kabajnu nageenya magaalaa keenyaa iskisuudhaan isa dhufuun immoo jaalalaan idaamuudhaan dhaabni paartiin keenyas paartiin badhaadhinaas gadaatti namana jaalala jechaadha. Badhaadhni uumachuun sirna gadaarraa fudhatames waan ta'eef uummata Jimmaatii kan hin barbaadu akkuma miidhagnee nagaadhaan iddoo kanatti kabajne kana karaa miidhagina qabuun nagaa keenya eeggannee obbolummaa keenya kabajnee sabaaf sablammii keenya ammannee misooma qabannee kana fuula duratti deemsisuun nurra jaalatan jedhu qaba.